شهر الوحدة أهلا، يا شهر القرآن أهلا، يا شهر الغفران أهلا، يا شهر التوبة أهلا. Jettee awwala sii katabamte. Jaannata seentaa yookaan azaaba seenta jettee awwala sii katabamte. Maaliif namni xaaruun isa barbaachisaa jiru? Sahaabaan Rasuula Rabbii gaafatan gaaf tokko qabrii irratti. Baraa jedhanii Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam, kulliin keessanuu waan isinii katabame, jannanni illee azaabni illee durumaan dabree jennaan, afalaa nattakilu alaa aqdaarinaa jedhanii. Qadara keenya irratti hin erkannuuree, maal goonaa dalaynaa? Eega Rabbiin ebalullee warra jannataa jechuu dabarsa, kuunillee warra azaabaa jechuu dabarsa. Afalaa nattakilu alaa aqdaarinaa jedhanii. Qadara keenyatti hin erkannu, maal goonaa dalayna jennaan, i'malu kullu muyassaru lima khuliqa lahu jedhanii Nabi alayhi salaatu. Dalagaa martuu waan itti laafte dalagaa. Ka warra jannataallee wama Rabbiin warra jannataa san laaffisaaf, karaa warra jannataa san laaffisaaf dalagaa. Ka warra azaabaallee karama warra azaabaa san laaffisaaf Rabbi dalagaa jedhanii. Har'an tana laale, ati warri jannataa Rabbii warra jannataa hoo godhe, isinuu warra ardi irratti ragaa walii bahu ebalu warra kheyriiti jechaan beektu. Warra jannataa yoo ta'e karama warra jannataa Rabbi sii laaffisa. Ibiddallee yoo ta'e kan warra ibiddaa Rabbi sii laaffisa. Martuu xaariin itti gahan, ibiddallee xaariin itti geetta. Jannatallee xaariin itti geetta, ibiddallee xaariin itti geetta. Ibidda qami xaariin itti geetta? Waan Rabbiin irraa si dhoogge dalayde. Dubartii jala fiigu, woma ta'uu haraama garagaraa dalagu ta'abii barbaachisa kun. Kunilleen taabda. Dalagaa malee azaabatti hin geettu. Sii galee? Martuu waan Rabbiin itti laaffise dalagaa, dalagaa jedhanii nabi. Kullu muyassaru lima khuliqa lahu jedhanii. Sii galee? Sheeka, sheeka, isin kilaafu ufiifuu ani dhaladhee gana bishaan irraa maalirraa dhaladhee odoon guddadhee waa hin balleessin. Rabbiin odoon hanganaan dhalatiin wannummaan inni takka azaabaa fi jannata je'een irratti murteessuufi jechuuni, dubbiin tun xiqqoo anuma dhibdelleedha. Jabbar, achi hin dhaqin, achi hin dhaqin, achi hin dhaqin. Rabbiin waan ofii fedhe dalaga. Isa ka gaafatu hin jiru. Walaa yusalu ammaa yafalu Rabbiin Quraana keessatti. Walaa yusalu, hin gaafatamu, ammaa yafalu, waan dalagurraa Rabbiin. Waan dalagurraa hin gaafatamu Rabbi Rabbiin. gaafatu amma Rabbi gaafatu gaafatamu. Odoo hin tahini, eega Rabbiin waan ani ta'u Filannoo naa sii kennu. murteesse, jannata Awwala, seenaa fi ila, azaaba seenaa ila. na murteesse. Sun hin gaafatamu. Rabbiin hin gaafatamu sun. Qadara sii dabarse, sillee filannoo sii kennu. Innaa hadaynaa unnajidayni Rabbi jedhe. Ilma namaatii karaa lama bayaansine, filannoo qaba. Tokko karaan jannataa kana jenneen ittiin. Tokko azaabni ka azaaba geessu kana jenne, filannoo qabda. Akkuma jiruu duniyaa karaa amma ibiddi gubataa jirtutti deemta moo ati karaa nagayaa deemta? Jiruu duniyaa kanarratti amma karaa ibiddi gubataa jiru, ibidda san keessa achi deemta moo karaa nagayaa deemtee manatti galta? Osoo kararra jiraatte. Karama nagayaa kanaani? Akkasi Rabbiin filannoo sii kennu jechaareef ka jennu kan. Filannoon kee filannoo Rabbii jala deemti garuu, wamaa tashaa'uuna illaa yashaa Allah. Filannoo inna hadaynaa unnajidee. Karaa lama bayaansini, tokko karaan haqaa kana, tokko karaan azaabaa kana. Ka barbaadde irra deemuu dandeetta, namni sin dhoobu. Akkasi. Si galee? Qadarri ammoo qadara mubramaa fi qadarri lama jira. Qadara mubramaa, qadara jala sararan kan jijjiirame, fi qadara ammallee ittiin ka malaayikaan beeytu san kasii jijjiiramu, kareefu kama lo'al maafuuz irraa laaltee katabattu suni, eegana waggaa 100 ta'uun si beeyti achirraa. Eegana ammoo gara biraatti waggaa 120tu jira. Yoo rahima ofii sufe hin dabalamaa fi umrii san hin laalle, malaayikaan iqilaa irratti hin taane. Ka suufa malaayikaa kana jijjiirama jecha. Ka lo'al maafuuz illee akkasumatti ta'a. Warra lo'al maafuuzima jijjiirama jedhe jira. Isuma jijjiira Rabbiin awwaluma isaa katabe san. Walaa yusalu ammaa yafalu, waan dalagurraan gaafatamu Rabbi akka shookaaniifa sanuma jijjiirama jedhe. Akka kan beekuun barbaachisaadha. Gaafii gara Ramadaa. Maa ana arrabsaa amma osoo ani hin jiraatin, ana osoo ani hin jiraatin amma gaafii eenyuun gaafattan? Amma namni ifaajee fidee diinii kan nama arrabsaa asirratti, nama arrabsu namarraa hin deebiftan, maa arrabsitan jettanii maaluma? Nama jimaa qama'u, nama jimaa qama'u Rabbiin ni azaba, sheeka? Nama jimaa qama'u jannata ni azaba Rabbiin? Jimaan haraami. Haraamaa miti, haraamaa miti. Jedhe saniif. Haraamaa miti jimaan. Awwala jimaan Lakki. Awwala jimaan ana haraamallee hin jedhu, halaalallee siin hin jedhu. Amma maal jedhe sheekaan roobe? Haraamallee siin hin jedhu, halaalallee siin hin jedhu. Waan Rabbiin haraama godhe malee an haraama hin jedhu. Waan Rabbiin halaala godhe malee an halaala hin jedhu. Maal siin jedha ree? Homa takkittii sirra qara. Awwala namni daliiloo nama gaafate kitaaba irraa bita. Hadiis, ijmaa, qiyaasa waliin laaleeti. Woma takka siin jedha, qaayidaa wayiitu lafa jira, qaayidaan hin jirti. Qaayidaan maal jetti? الدين جاء لسعادة البشر والانتفاء الشر عنهم والضرر وكل أمر نافع قد شرع وكل ما يضرنا قد منع jetti. Ilmi bar an ilmiin minii naan jedhanii bar. Inde ilmi bar qadriidhaan dhuftu, akkanaan hin dhuftu, ifaajeen dhufti. Fatiha mootii tana الدين kennu. الدين الدين diiniin kun jaa dhufee jira لسعادة البشر, tolina ilma namaatiif dhufe, si tolchu. والانتفاء الشر عنهم والضرر, waan dararaa jedhamu sirraa dhabamsiisuu dhufe, waan rakkoo jedhame, waan dararaa jedhamu sirraa lafa kaa'u. وكل أمر نافع tana kinoo qabat, cufa waan faayidaa qabu shari'aan karaa gootee jirti, itti fayyadami siin jette, waan sii faayidaa qabu. وكل ما يضرنا, cufa waan nu dararu, waan rakkoo nurra geessu, قد منع, shari'aan dhoggitee jirti waan si dararu. Caatii keessa faayidaa isiitu baay'ata yoo jette, kinoo shari'aan waan faayidaa qabu sin dhoggi. Lakki, faayidaa isii irra rakkoo isiitu baay'ataa yoo jette, kinoo aganuma siin jedha. Salaam alaikum. Ayyee, Sheek Roobee, gaafii qabaan. Gaafii maal qaban? Arrabsaa gaafii qabdanii asirratti dhiyaatanii waan Gaafii wal fakkaatu gaafadha. Fakkeenyaaf amma waa'ee jaannataa fi azaabaa gaafanne, waa'ee ramadaanaa gaafadha. Maana gaafattan? Maana gaafattan? Maana gaafattan? Maana gaafattan? Hin naan Eega jedhani. nama si arrabsu si arrabse. Ilmi caqas, mee caqasa, mee na caqasa. Ilmi akka itti ifaajanii fidan, ifaajanii sammuun itti nama dhukkubsitee, qaayidaa itti qara'anii, beeytii gara kumaa musxalaa jedhanii musxalaa itti haffazanii, ilaa ammati musxalaa ati argitu kana haffazan, adii isaan qarqaaraman akkanatti kinoo asirratti ilaalaa, gabaabinaan barreeffama kana mara itti haffazanii, kaan itti saffisanii, mataan itti nama dhukkubee, hadiisa kaan fattashaa bultee, kitaaba keessa bultee, uzrii meeqaa meeqan darasummaa deemtee, tayfiin itti si nyaattee. Ee wallaahi, osoo nama waa jedhe guyyama saniinuu osoo kadhatani, yaa Rabbi tagaafa saniiti jedhi, namni kun na miidhe osoo jedhe, ani garuu nama takka anaaf jedheen qabamin malee, nama yaa Rabbi tagaaf darasummaa keessa, wallaahi gaafa wayii himuufii miti, Rabbi bira dabarteerti. Diddeluu inni furdate, haga inni qari'aa nyaatee deebi'u eegee naxalaa isaa eeggadha. Haga inni shaayii salaatee deemee dhaqee sa'a 3 natti deebi'a, waa nyaatee naxalaa isaa eeggadha. Naxalaa isaa san godhadhee ganaa sa'a 3tti qari'aa deemee nyaadhee deebi'a. Tagaafa sanii jedhi, yaa Rabbi namni kun nu miidhe yoo jedhe hin argannu. Nuti diiniif malee nama tokko arrabsine. Namni ammoo asirratti akka waan nuti waa dhabne, akka waan nuti waa dhabnee nama kadhannee, wayita waa namaan jedhu, wayita ammoo tufuuzoon jala deemeetiin ee dhugaa jedhu. Maaluma isinii dhaga'ama wanni kun? Garuu Rabbii walitti dhufuu eddani, garuu ganda akiraa deemuu edaanam. لا حول ولا قوة إلا بالله. Garuu eeggadha, anaa miti, nama biraallee eeggadha. Anomaayyuu ani hin dhiisa kiyya. Namni waan aan jedhe Rabbi guyyaa qiyaamaan qabin tiyya homaa miti, nama biraatti hin bu'ina. Ifaajuu qaban. Sheek Roobee, amma eenyu sin arrabsee ka'e? Commenti malaalan. Warri Commentii miti abboo. Commentii miti. Commentii miti. Kamaal Abdallaa sun nu arrabsuun akkasitti seera haqa qaba. Kamaal Abdallaa akkasiin nama arrabsu viidiyoo dalagee, nuti ammootiin nuti ammoo kadhaa namaatiin as geenne. Nuti karaa namaatiin as geenne. Gayyuusa ta'anii jiranii. Wallagaa. Isaaniinuu walitti isin araarsina, sheeka, wallaahi. Maa hin Ramadaan araaramu, wallahi hin araaramu. Araara beeytanii isin Wallahi. diinii nu gaafadha. Waa'ee diinii nu gaafadha. Araarri akkanaa eessa jira? Ani isaan dhimma qaba. Isaan wal lola qaba. Diinii jecha nuti. Hammakkaan keessatti wanni akkanaa maa gaggeeffama? Maa muuziqaan banama? Maa salaanni ammootiin hin banamaa? Salaata keessaa commentiin dubbisaa? Tap tap naa godhaa jechuu malee maaltu hafe salaata keessa? Leenca darbaa jechuu malee maa godhamaa? Maa ashoofamaa? Sheeka. Nuti ammoo diiniif jecha Sheeka. caqasaamee, caqasaamee, diiniif jecha yoo waggaa 2, waggaa 3 Rabbiif jecha oonne, Rabbi ammootiin hin namaan oodde hin jedhamu. Ooduun bar duniyaa keessatti namni wal dhabee, jiruu duniyaatiif jecha wal dhabee, bulii 3 ol waliin ooduun hin ta'u jedhe nabi. Garuu diiniif jecha waggaa 2, waggaa 5llee itti dhooti. Yoo ooduu san keessa qoqqobbii itti godhe, rasuullu qoqqobbii godhanii jiran, hadiisa isinitti himaa jira. Waggaa 2 3 yoo obboleessuma keeti yoo ooduudhaan isaan ooduudhaan ka deebi'u taate, oodii diiniif jecha. Nama meeqatu diiniif jecha oode abboo? Obboleessa diiniif jecha adda bahee haadha. Beeytan kana shari'aa isinitti himaa jirra. Araarri bakka kanatti hin jiru. Araara hin jedhina. Afaanii isin hin bahin waan akkasii. Diiniif jecha. Nuti dalagaa goote hin beeknu. Rasuulli Rabbi illee alayhi salaatu wassalaam laa ya'lamu fadla illaa zabu. Nama diinii namuma diiniitu qadrii isaa beeka. Nama ilmii qabu nama ilmii qabutu qadrii isaa beeka. Walitti qixxeessuun keessuun hin beekuu iyyuu anaaf iyyuu miti. No, Nama isa diinii ofiin jedha. Ani maal godhaa kingummaa maal godhaa kennaafi miti ani isa ofiin kingi jedhaa siin jedhe warra Sheek Roobe. Ani kingi Lak nama beeke kingi ta'ee maal ta'ee kingi ta'ee maal ta'ee awwaala No, no, awwalaa wayita lolu akka jedhaa isiniin jedhaa isinillee qoqqabbeettanii. eewwa Ani kingiidha akka namni inni tuqan jedhaa ofiin jedha lolli jedduu kanatti Sheeka yoo inni balleessaa kiyya fudhadhee balleessaa kiyyaa jedhe yoo dhiisanii maal ta'a? Banne bareedaa miiree sun gara rabbi yaa deebi'u sanuma barbaanne nuyyuu nama kenna maa wal lola qabna maa nama wal jaalatu bara wal lola hin qabnu nama kenna badii badii isaa jibbine malee isa yoom jibbine kana badii isaa jibbine malee isa hin jibbine yoo inni badii irraa deebi'e nama kenna qoqqobbii wanni godhameef maali wanni ati qoqqobbii godhamaa jedhameef bari inni badii san irraa deebi'eetiin haa deebi'uufi nama kana bar dhimma dhuunfaa walitti hin qabnu wal jaalanna gaafa ammoo inni muuziqaa walitti hidhee beeytii keessatti hidhe irraa deebi'aa jedhee namni deebisee har'a booda anatu irra waraaba. Namni viidiyoo isaa kaasaan arrabsina rabbumaa jedhaati. Maasiyyaa teennaan beenu rabbi nu haa dhiisu dhiisaa jedhee. Amma booda inni badii deebi'e anatu ammoo tiniin irra waraaba. Akkuma sana ammoo qaalii saniin guute. Itti deebi'ee inni jennaan salaata keessaa koomantii dubbisee jennaan tap tap godhaa jechuu malee maal ta'u? Ganda haramaa san keessa tap tap godhaa. Anumma asirratti waa takka Bakka jedhu darbaa. sheeka takkatti waa jedhu Naasiroo dhiifama sheeka Roobee yookiin na dura beektaa sheeka maali inni namni Oromoo hunduu asirratti hin beeka jechuun kun kijibaa miti. Maal akka inni ta'e jalqaba tiktook irra gadi dhufu nama nama hin tuyne. Gaaf tokko geemii taphatee kolfe. Maa kolfitaa jedhanii itti yaa'anii. Ati sheeka maa kolfitaa jedhanii itti duulanii jechuudha. Jalqaba bakka Oromoo ufii wal maraachina jalqabumaayyuu jechuudha. Siigalee Oromoon namuma nagaa kana. Namichi Sun kun sirrii. nama nagaa ture tiktookii kanarra yoo dhufe yookiin jibee namni martuu hin beeka jechuudha yookiin na dura beektan nama nagaa asirra gad dhufe ufumaa Oromooni ati leenca argattee isheen akkami kolfaa leenca argattee maa kofalta achirraa lolli ka'e jechuudha akkasuma osoo deemu lolli kun gadaa wal jijjiiru osoo inni illee ajandaa fidu ammallee lolli osoo ka'u osoo ajandaa fidu sheetichi kun bakka kana ga'e malee jalqabni isaa uumaan isaa wayita tiktook irra gadi dhufu namuma nagaa ture siigalee ammallee akkasuma deemaa jira jechuudha morka deema inni illee siigalee morka akkasitti deemaa jira. Nu martuu saba Oromooti. Nu martuu saba Oromooti. Oromummaan jannata hin seenu. Diiniin jannata seenu. Oromummaan jannata hin seenu. Diinii bira yoo dhaabanne Oromummaallee bilisummaa baana takka. Dhugaa namni keenya nama maraacha. Koomantii nama barreessa, viidiyoo namarra waraaba nama maraacha. Dhugaa nagamaan dhufee namni tiktookii kanarra eegarii kama maraate argita. Laakiin namni illee wayita namaan jedhu waa namarra argee waa namaan jedha. Nama waa naan jedhe ani hin da'u asirratti badiiti yoo naan jedhe wallahi nama san hin koman. Nama itti deemi itti deemi bareedaa naan jedhe aaraayi. Na wayi waa irraa barattu. Yeroo awwala anaa kanan beektan hin beeku waan nama qabalee xixiqqoo jala jirtu akka waa murtu. Haasa'uma adiyyii haasa'e akkasuma akkasuma taa'ee aaree yeroo awwala waa'ee mucayyoo sanuu akkasuma taa'ee haasa'e hin beeku famous kanaan ta'uu maalii kanaan beeku. Qabaleen namaa achi bubbuttuu kanaan beeku. Garuu waa irraa baradha. Viidiyoo waraabame waa irraa baradha. Inni illee osoo ta'e obsi barbaachisaa waa irraa baratuu qaba nama isaan waa jedhu waa irraa barata. Yoo inni ajandaa uume malee namni duuka waa duuka deemee waa jedhu tokko hin jiru namni. Namni maraattuu miti. Akkanumaan lafaa ka'ee kan nama tuqu. Inni waa ajandaa wayii uumnaan namni illee ammoo tini waa jedhaan innummaan of eeggatuun barbaachisaadha. Keessattuu koofiyaa kan amaamaa sifa islaamummaa qabatanii waan hin taane hojjechuun suni haga laal osoo nama biraa ta'e namni homaa I don't care. Osoo keeppii godhatee tasammaa fakkaatee waan barbaade zaffanee waan barbaade namni achi garagalee ilaalu hin jiru. Garuu nama diin jedhee wala sheeka jedhanii koofiyaa godhatanii mudawwara godhatanii sanuu makka keessatti harama keessatti namni waan hin taane yoo dalage namni illee kan itti callisuu miti. Maaliifuu diinii walitti qabna. Namni dafeetiin kan irra waraabu jira. Ka ammoo karaa keessaan Warri shamarranii kun hoo gaafa jannata seenan maal argatan? Dhiirti yoo uuralee ni argatte shamarran hoo Har'a maal argatan? Har'a gabaabinumaan har'a har'a dubartiin dhiirri afur fuudhuu hin dandeetti. Jiruu duniyaatti dubartiin afur fuudhuu dandeetti. Dhiira afur dhiira lama fuudhuu dandeetti. Hin dandeessu. Naa himi. Gaa Choo bakka choo Chelsea borillee akkasuma. Choo Chelsea borillee akkasuma. Dhiirumatti dhufe hadiis huuraleeni dubartii dhiira argata malee dhiira huuraleeni huuraleeni dubartii dhiiratu argata malee Huuraleeyni dhiiratu argata malee akkuma jiruu duniyaa kana har'a kinoo dubartiin dhiira fuudhuu hin dandeenye takka lama sadi afur fuudhuu hin dandeenye akiratti illee. Sadii guutuu sadii tokkumallee argattu isiin bakka sadii haa hafu tokkuma tokkuma jechuun huraleeyni tokko ka dhiiraa jechuu dubartiif. Gaafa seentan kennaa fi isin achitti qoodaa fi gaafa seentan achi kennaa. Sheeka sheeka gaafii qaba. Ayyee. Gaafii nan gaafadhu Hin fakkeenyaaf. fixanne sheeka. Ayyee itti fufi Naasir. Dhiifama Naasir hin fixanne. itti fufi Dhiifama ayyee hin Naasir. fixanne. Dhugaadha dhiirti addunyaa tanarratti tokko lama sadii afur fuudhuu dandeessi. Dubartiin tokko lama sadii afur fuudhuu hin dandeessu. Maarree gaafa jannata seente isiin hoo uraleeyni dhiiraa tokkichumalleen argattuun suniin akkamitti naan deebi'in eega afurin Hin ta'a. jiruu jedhee bar hin jiru akkuma jiruu duniyaatii siin jedhee ka dhufe dubartii dhiiratu argata malee dubartiin hin argan jiruu siin jedhee bar akkasuma akkuma jiruu duniyaa. Naam. Fixattee Tokko Naasir. baana tokko baanaa bara afur hin baanu tokkichu. Tokkoon argatte. Dhiiratu dhiiratu dubartii huraleeyni argata dhiiratu dubartii huraleeyni argata jechuun hadiisa dhufe dubartiin dhiira huraleeyni argata jechuun hin jiru dhiirti huraleeyni hin jirtu yawwala dhiirti huraleeyni jechuun hin jirtu Maal dubartii huraleeyni Okay gaafii kiyya Okay, gaafii asumatti kiyya. hin dhaabaa baay'ee. Asumatti hin Okay dhaabaa. Tole asumatti hin dhaabaa. Gaafii nan yaa gaafachuu rabbi barbaadu. noo yaa rabbi noo yaa rabbi noo hurun maqsuuraatun fil qiyaama yaa bar rabbi hiluu dhageette hurun maqsuuraatun fil qiyaama tamaaf ijaatu jira huraleeyni argata maqsuuraatun fil qiyaami ija isii jaarsa ofii irratti gabaabsiti jaarsa nama biroo hin laaltu akka jiruu duniyaa kana akka jiruu duniyaa ijji isaa jaarsa kaanillee laalte kaanillee dhiira kaanillee laaltu jaarsuma ofii irratti gabaabbatti hottee ofiillee hin baatu hottema ofii keessatti jaan akka ammaa jiruu duniyaa kana irratti hin hattu hattuu ammaa tanaa miti hattu hattuu taanillee hattu taasillee hattu kakadiiriinillee asiin hattu kaasaniinillee asii hattu isaa miti abboo isii miti ganda akiraa keessatti dhiira biroo laaluun hin jiru jaarsuma ofii irratti gabaabbatti gurratti si calawu. Gaafii kiyya sheeka hedduu galatooma gaafii kiyya namni asirraa fakkeenyaaf dhiirri jaannata yoo seene uraleeni argata jettanii. Fakkeenyaaf jaartiin tiyyaa fi ani yoo waliin jaannata seenne achitti yoo wal argachuu hin dandeenyu. Jaartiin ta'e huraleeni caalti bareedumaan huraleeni caalti. Dalagaa isiitiin jiruu duniyaallee jiruu duniyaallee dalagatte kaa isiin hin dalagatteen ifaajji. Huraleeni caalti jaarsaaf jaartii yoo warra jannataa taate abbaa kiyya achi wal argitan. Shakin jedhi. Achitti Shakin jedhi. uraleeni wanni fuudhuuf hin jiru jechuun jaartii miti wajjin jiraata. Qaran fuutaati huraleeni akkamiin fuudhan? Waa jiruu duniyaatti fuudha jechuun bar maalii achi kennitee fuudhuudha. Wazawwajnaakum bihuurin ciin jechuun Jannata keessatti jannata wazawwajnaahu keessatti jedhama. mee caqas wazawwajnaahu wazawwajnaahu mee caqas abboon kan abaanu wazawwajnaahu isaanitti fuune isaanitti fuune jechuu miti isaanii xindii isaanii goone maarii wayiitu hin jiru xindii isaanii gan hasaba dalagaa keetiitiin argatta ebiskiin uraleeni hasaba dalagaa keetiitiin aqalliin aqalliin lama aqalliin lama gadaantiin lama achii ol mara ammallee zaawiyaa keessa dubartii uraleeni jira jan mara mara zaawiyaa keessa mara golaa keessa mara kifilii keessa aga aga dalagaa keetiitiin 70 arga jechuun sun hadiisni da'iif hadiisni da'iifa 70 argata. Gaafii kiyya naan deebina sheek akkami beektan amma fakkeenyaaf jaarsaa jaartiin tokko yookiin jaartiin jaannata galti jaarsi azaaba gala yookiin jaartiin akkas wal jala tattaruu danda'an ka biraallee wal jala tattaruu danda'an warri asirra jiru dubartoonni kun achitti uraleenii ta'e ammoo jarri waanuma biraa ta'an moo uraleeniin ta'e Lakki uraleeni hin taane. Uraleeni bar ka rabbiin uume. Uraleeni jechuun nama rabbiin achi keessatti uume. Tunniin karaa uumamte jiruu duniyaatti. Jaartiin ta'ellee jiruu duniyaatti uumamte dalagamaan jannata seen. Dalagaa ofiitiin jannata seen. Atillee jiruu duniyaatti uumamte dalagaa keetiin jannata seen. Uraleeni jechuun ka rabbi ammoo achi keessatti si uume uumaa biraati. Ennaa Wal- tunniin wal- wal- hin fuutu jarri jarri waan fuutu jarri illee waan fuutu qabdi moo waan addaa qophaa'eef qabdi moo maal? Uraleeni immoo uraleeniin sii qophooyte. Isi yoo taa warra asirra jiru kana yoo jannata galan maal maal argatan jarri? Dubartii ammoo tiniin jaartii ta'e jaartii ta'e hima argatta akkuma warra jannataa yoo taate jaartii ta'e. Okay, okay, Orma okay, jannataa. okay. Jaarti jaarti jaartii xiyyaafan yookiin tokko azaaba jannata yoo seenne nu fuudhan. Maal? Eenyuun? Fakkeenyaaf jaarsaaf jaartii wal bira yoo jannata hin galin tokko tokko addaan ba'an akkam ta'anii siin jedha. Yaa. Uuraleeniin jannata keessa jira malee azaaba keessa hin jira awwalan. Uuraleenii ka argattu dhiira. Dubartii miti. Siingalle, Sheek Turee siingalle fakkaata. gaafataa Jaarsi siingalle jaarsaaf jaartiin wal bira jaannata yoo hin seenne tokko keessa azaaba seene yoo jaartiin jaannata seente ishii sun eenyu fuudhaa isiniin jedhe bara. Moo Yaa. akkasumatti jette. Sila qoy ani azaabatti itti dhayxaa taraa takkaan dhageenye gaafii keetu naa galuu dide. Eenyu nama biraatti fuudha. Siingalle koo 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 Assalaamu koo isin alaikum. sheeka sheeka Beediisa ilu ayyee itti fufi ilu takkaani takkaani bayaansuu fi moo naadhiis ta'e moo ni itti fufta. Sii dhiise sii dhiise sii dhiise itti fufi. Galatoome. Yoo Sheeka awwalaati Roobe jannata seentee yoo awwalaati jannata seentee isiin ibidda keessa jiraatte haga dalagaa isii gubattee yoo baate simatti achi dhaqqabdi. Simatti achi dhaqqabdi jannatatti. Sheeka namni azaaba seene jannata seenaa gubatee bahee azaaba ni seena jannata seenaa namni takka azaaba seena. Ee asaba usaata warra usaataa yoo ta'e warra usaataa warra badii ammallee ittiin hin warra badii warruma muslimaa keessaa warra badii haga badii isaa gubatee gara jannataatti achi baya. Dubartiinuu aksarri warri ibiddaa dubartii ta'uu arge jee Nabi alayhi salaatu wasalaam gaafa miiraa jaba'u. Eegana ammoo hadiisa biraatii wal lafaallees hadiisa Abi Hureyraa. Dubartii ammallee dhiirri takka dubartii lama aqalliin lama argata. Akkamitti asiin baay'inni ibiddi jettanii ufii ammootiin dhiirarra iyyuu caaltee dhiirri lama argatti akkamitti ta'a jennaan awwala gubattee eegasii jannatatti achi baati jechuudha. Amma isinii galee awwala baay'inaan gubattee eegarii jannatatti achi yaati jechuudha. Awwala ibidda gubattee eegarii jannatatti achi yaati. Haga saba dalagaa isaa gubata. Warri mushrikaa hin ba'u warri ibidda keessaa hin baane hin jira abadittu. Waliyaadu billaa rabbiin nun godhini. Namni badii dalage immoo warri usaataa jedhanii haguma badii isaatiin gubatee jannatatti achi ba'a. Rabbi ganda sanuu nu fidini. Mushrika yoo jennu kana warra akkamii mee ofirra irraa of haa dhoorginu. Warra rabbitti sharrate, warra rabbitti waa dabale, warra Sheek Huseen osoo rabbii jiru Sheek Huseen hin gabbare, warra rabbitti waa dabale, warra dhakaa gabbare osoo rabbiin beeku warra muuda deeme asii. Warra muuda abbiyyoo jedhu. Abbiyyoo, abbiyyoo kasi warra abbiyyoo deeme. Warra Sheek Huseen jedhee asii kino warra qabrii gabbare. Warra ammoo lagatti Anuu yaa'e. akkas taatu gubatuu Kanni. Yaa? anuu gubatuu loonu dhiisi. Anuu gubatuu loonu dhiisi. Sun hin ba'uu iyyuu qaba. Dhiisu. Sun hin ba'uu iyyuu bara warri rabbiin osoo gabbaru rabbitti waa eda'e rabbii tokkicha osoo gabbaru waan biraa itti eda'e sun hin ba'uu iyyuu. Ibidda keessaa hin ba'uu iyyuu sun. Waliyaadu billah. Sheeka mee amma fakkeenyaaf Sheeka tanneeru minoo. fakkeenyaaf Oh, itti fufi bro. Itti fufi itti fufi. Naazir amma yaa sheeka amma dhugumatti rabbiin kun rabbii kanatu nu uume rabbiin kun jabaadha. Rabbiin kun gara laaffessa ja'a rabbiin haliimi ja'a quraana irratti illee akkasuma ja'a yeroo sheekotiin nutti himan sheekotiin akka teessanii galatooma. Aziizillee akkasuma. Amma Akkasuma aziizillee. Akkasuma aziizillee haliimillee aziizillee jabaadhallee qixaanni isaa. Gara akkaan laafaadhallee nama. Akkaan ammoo tinin qixaanni isaallee jaba. Wal bira oofu. Hee miskiin addatti nambisiin taachi jirtu san. Taachi jirtu amma nambisiin. sheeka Aziizillee. inshallah hin hambisu. Amma ati daa'ima ta'e ilmoo ta'e ilmoo ta'e ilmoo ofii dhalte osoo haga fedhe waa balleesse ibiddatti darbitaa ilmoo ta'e ilmoo ofii dhalte. Hin darbitu. Shee Hin darbitu. hin darbitu dhuga. Amma dhugumatti rabbiin osoo waa balleesse rabbi moositu irra garaa laafa sheek. Ani maal bashara ilma namaati maal waliin na fidda. Rahmanni rabbi 99 bar. Rahmana takkaan nu horate bar rabbi rahmata dhibba keessaa takkaan nu horate. 99 akiraa nu kaa'e. Takkitti itti dabalee dhibbaan nu horate. Takkittii tana wal ilmi namaa wal horataa jira rahmata rabbii takkitti. Dhuguman rabbiin garaana jabaatee ana ibiddan nanni darba ammaan tana ka'atii huyyuu ilmoo ta'e ibiddatti hin darbine rabbiin nu hundarra garaa laafa. Garaana jabaatee ibiddatti anuma darba jecha qafle. Suni akka dalagaa keetiitiin. Akka dalagaa keetiitiin rabbi. Akka dalagaa keetiitiin dalagaa keetiin. Yoo warra dalagaa jannataa dalagde jannata. Rabbiin inna allaha laysa bizallaamin lil abid. Ey bizallaamin jechuun afalu tabdi. Akkaan jechuu miti. Ka zulmitti erkifamu hin taane rabbiin keenya nama hin zollomu. Tokkoo namaatu nama hin zollomu rabbi. Abbaan ofii yoo of zollome malee. Abbaan ofii yoo of miidhe malee. Jiruma duniyaatiitti ammootiin hin dalagaan ta'e. Hasaba dalagaa teetiini. Dalagaa teettu laallama. Misqaala zarraallee Rabbi dalagaa tee si jalaa hambisu. Waman ya'mal misqaala zarratin khayran yaraa waman ya'mal misqaala zarratin sharran yaraa Rabbi geesse. Namni dalage kheyriirraa haga misqaala zarraa haga ammalleetiin misqaala zarraallee osoo ta'e raammoo diimtuullee osoo ta'e takka misqaala zarraa jechuun kuni wayita ammootiin qaawa balbala keessaan achi ilaaltu huura wayiin argitu qilleensa keessaan huura wayii deddeemtu kana huura akka waan huuraa wayii waan akkasiillee osoo taate Rabbi si jalaan miidhu simaa kenna. Yoo sharriillee dalayde uma takka guyyaa qiyaamaa uma ati dalaydeen ammootiin galata galfamta jechuudha. Kamaa tudiinu tudaan uma dalaydeen galata galfamta. Rabbi nama tokko hin miidhu. Kam miidhattillee hirkifamuu miti Rabbi zulmittillee hin hirkifamu. Ayyee. Yaa sheeka, yoo akkana taate, wallaahi dubbiin jajjaba. Amma ani sheeyni na qaraasise dur gaafa ijoollee, Rabbi isatti haa araaramu, Rabbiin rahmata isaanii haa godhuu, Qaadiriyyaadha. Qaadiriyyaa jechuun warra moylidaati. Bagaan dhufee arrasiin dubbadhe. Qadiriyyaa miti. Qadiriyyaa miti. Wanni qadariyyaa jedhi, qadariyyaa jedhi, firqaa qadariyyaa jedhamtutti jirtii gabariyyaa, qadariyyaa, jabariyyaa, nufaata qadaraa jechuudha. Nufaanni qadaraa nufaanni qadaraa warri qadara nufaanni qadaraa qadariyyaa jedhamti. Laala, qadariyyaa jedhamti. Beeki, warra firqaa qadariyyaa jedhamtu jira. Si galee? Ayyee. Rabbiin ammoo tiniin qadara wayiituun uumne, Rabbiin mashiyyaa siin dabarsinee jedhan. Qadarri wayiituu Rabbii siin dabarree. Waggaa kun meeqa Rabbiin ammoo ati uumamuu samiin osoo samiin ardiin hin uumamiin Rabbi rizqii keellee sii katabee waa hedduu waggaa kun tokko awwaluma Rabbiin sii katabe waan ati dalay. Tunniin maal jetti qadariyyaan? Qadarri wayiituu hin jiru. Ammuma wayitaati dalaydu kana Rabbiin beekee jetti. Wayitumaa tamma kinoo dhalattee dalaga dalaga seentu kana Rabbiin beekee jetti. Waliyaadu billah. Qadarri hin jiru jetti. Ammuma Rabbiin አንድነት የህብር ቀለም የከፍታ የፍካት ዓለም አዲስ ንጋት።